Gudiidha kun Saayidoon ijoollee baay'ee qaba. አዩ ምንድነው ያለችው? ሚስቴ አይደለችም ብለሃል፣ ልጆቼ አይደሉም ብለሃል። አብዲ ምንድነው ያለው? ልጆችህን እናስረክብ። እኔ ማቀው አንድ ነው። አይገርምም? ምን ይባላል? አጥብቆ ጠያቂ የእናቱ ሞት ይረዳል ይባላል። እኔ ማቀው አንድ ነው። እኔ ቪዲዮ ላይ ይሄ ልጅ የማን ነው? ብዙ ጊዜ ልጁን እውነቱን ንገረኝ ነበር ምለው ማለት ነው። እኔ የማውቀው አንድ ልጅ ብዙ ልጅ ነው ወይኔ ያለመታወቅ ለካ ነው ላይ ሲፈለፈልብኝ ነበር። ሰዓት አግባ ስለው አረ ችግር የለውም ምናምን ልዳር እንኳን ስለው አንቺ ልጅ እምቢ ብሎሽ እኔ ላገባ ማግባት ፈልጋለሁ ግን አንቺ ልጅ እምቢ ካለሽ በጭራሽ አላገባም ምናምን ሲል የነበረው ለካ ነው ከጎን እየፈለፈለ ነው። አሁን እኮ ነው የገባኝ። አንተ ለካን አንድ አይደለም ያለክ ልጅ እኔ አንዱ ነው የሚያንጨረጭረኝ። ስለዚህ የጀሚላ ታላቅ እህት ወይም ወንድም አላት ማለት ነው። ወንድም ወይ እህት ታላቅ አላት። እኔ ማቀው የጀሚላን ታናሽ ነው እንግዲህ ልባሩ ብዙ ጊዜ ነው የተናገርኩት የጀሚላን ታናሽ ነው። ስለዚህ የጀሚላ ታላቅ አለ። ስለዚህ ልጆች ናቸው ማለት ልታስመረም ለዛ ነው የሄድከው። አልችልም ያልከው አሁን የልጁ ቢሆን እንደምትችል በጣም እርግጠኛ ነኝ። አብዲ ቦታውን ያውቀዋል። አብዲ ልጅቷን በደንብ ነው የሚያውቃት። እዚህ ጋር እንደማያውቃት ምናምን አታርገ በደንብ ነው የሚያውቃት። ሙስጠፋም ያውቃታል በደንብ ነው። ቤቷን ሁሉንም ነው የሚያውቀው። ስለዚህ አብዲ አስመርምር ብትለው አብዲ ለማስመርመር አንሶ ነው የሄድከው። ልጆችን ልታስመረምር ነው። ምክንያቱም እዚህ ጋር አዩና አብዲ ያሉት እሺ አዩ እንደው ሲፈጠር አዩ እንትን ናት። Egaa akkuma argaa jirtan kinoo viidiyoo xiqqoo wayii simbiraan gahuudhaaf yaaleen jira jechuudha. Ammas Sumayyaan akka malee lolaa jirti jechuudha. Sababiin isheen lolaa jirtuu fi ani kanan beeku daa'ima Saayidooti jedhee kanan beeku daa'ima tokko qofaa garuu immoo misxirri bahaa jiru daa'ima baay'ee akka qabuudha. Daa'ima baay'ee yookiin immoo ijoollee baay'ee akka qabuudha. Kun hunduu maaliif na dhoksuun irraa eegame jettee Sumayyaan akka malee taa'aa jirti ka akka malee taa'aa jirti siniin jedha. Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala koo jalatti argamtan akkam fayyaa jirtu? Annagaa kooti galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessa siniin jecha warroonni maatii chaanaala kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa siniin jedha. Akkasuma warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu siniin jedha. Egaa har'a wanti dhufee fi nuti DNA daa'ima Saayidoo barree akkasuma immoo Sumayyaan bartee akka isaan walitti araaramaniif hawwii keenya hunda keenya ture. Akkasuma immoo fedha Waaqayyoo ta'es akka isaan walitti araaramanii jireenya isaanii jaalala isaanii duraatti deebi'aniif hawwii keenya ture. Garuu hin taane ka hin taane Sumayyaan ammas duubatti mucucaattee jirti jechuudha. Akka duubatti mucucaattu immoo kan taasisee gara Yemanitti imaluusaa hin beektu hundi keessaniyyuu Saayidooni. Innis yeroo imala kana taasisu daa'ima koo deemanii DNA isaanii beeksisaa yookiin immoo DNA isaanii maramarchiisaa jedhee dubbate jechuudha ka. Misxirri biraatis wanti dhokate jira. Inni maalinni wanti dhokate kun kan jedhu misxira Abdiin akkasuma immoo Sumayyaa birarree ga'e akkasuma Mustafaa ani Riyaa Saayidoo jechuudha. Hundi isaanii wanni beekantu jira. Keessattuu Abdiin jette ka Sumayyaan keessattuu Abdiin misxira sirriitti beeka. Misxirri inni beekus Saayidooni daa'ima tokko qofa osoo hin taane daa'ima baay'ee akka qabu ijoollee alaa akka qabu yeroo ani daa'ima godhu jedhutti rakkoo hin qabu ati daa'ima godhachuus yoo baatti rakkoo hin qabu naan jechaa ture. Sababa saniif daa'imni alaa falafalaa ture akka hin daanqooyi. Anammoo manatti rakkoo hin qabu naan jechaa ture. Kanaaf jennaani ani daa'ima tokko qofan beekaa. Isayyuu immoo quxusuuwwani ijoollee kooti Jamiilaa jechuudha. Ijoollee kooti gadiiti jedheen beekaa ture. Amma garuu jette amma garuu
Jamiilaa hangafa Jamiilaa kan ta'an ijoollee baay'ee akka qabu abdiin mistira gadi baasee jettee dubbachaa jirti jechuudha ka bifa aaritiin. Sababa sanirraa kan ka'e ammas Sumayyaan gara duubatti sharattattee jirti. Dursa hordoftoota isheetiif qaalii nuuf galtee yoo Sayidoon dhugumaa daa'ima isaa inni marmarsiisee ani daa'ima isaa ittiin agarsiisa dhufee yaa ilaalu parsantii 100 qaalii siniif seena dhufee yaa ilaalu daa'ima isaa jettee dubbatte. Har'a garuu yaada kana hunda isaa jijjiirratti jechuudha. Yaada akka jijjiirratti immoo kan taasisee Sayidoon daa'ima tokko qofa osoo hin taane daa'ima baay'ee qabaachuu isaati. Kanaaf jennaani ani ammas wanti dhokate jiraachuu mala waan ta'eef amma wanti kun ifaan ifatti ba'utti ani daa'ima kootis ofii kootinis deemee harka itti kennadhee Sayidoo waliin hin jiraadhu jettee jirti jechuudha. Sumayyaan wanta baay'ee nama gaddisiisu. Mistirri kun hundi isaa maaliif dhokate? Dursumayyuu maaliif dhokate? Sayidoonis balleessaa guddaa godhe jechuudha. Mistira kana hundayyuu dhokachiisuu hin qabu. Eega umurii kana guutuu waliin jiraatanii osoo mistira kana hundayyuu ittimee jiraate kun hundiyyuu itti hin dhufu ture. Amma hundiyyuu dhokatee amma gaafa isaan jireenya waliin eegalan immoo ifa ba'uusaa baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Akka isaan wal shakkanii shakkiidhaan waliin jiraataniif daandii banaa jira jechuudha. Egaa Sayidoo balleessaa guddaa balleessite akkuma ta'etti dhiifama gochuu qabdaa. Dhiifama gaafadhu. Miila irratti kufiitii Sumayyaa dhiifama gaafadhu. Homaa gochuu hin dandeessu balleessaa keeti waan ta'eef dursumayyuu eega ijoollee qabaattee Sumayyaan tokko qofa beettee eega kana hunda qabaachuu kee bartee hunduma isaaniitiyyuu hamma qabdu. Sababa kanaatiif daa'ima godhadhee jettee ishee amansiisuu qabdaa turte. Kun balleessaa keetiin jira. Egaa Rabbi siif haa laaffisu. Sumayyaas immoo Rabbi siif haa laaffisu. Daa'ima kee akka sitti agarsiistu akkasumas immoo jaalala keessan duraanitti deebitanii akka waliin jiraattan Rabbi sinaa jiraachisu siniin jira. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii turtiin angayyoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa. Galata guddaan na biraa qabdu siniin jira. Warroonni viidiyoo kana argitan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii akkasuma immoo yaada qabdanis barreessuu hin dagatinaa siniin jira. Tokko immoo yaada yeroo barreessitanii barreeffamni keessan namaan galu waan ta'eef nama arrabsuudhaan dursaa barreeffama keessa sirriitti sirreessati barreessaa isiniin jira. Kun immoo warra barreeffama hin dandeenye arraba dheeratu qofaaf isiniin jira. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan naaf tura. Baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Nagaan.